yaada keenya qulqulleetti mana kiristiyaana nagaasin jenna keenya nonni kees kan badhaafamanii meti baziyonin fannoni fe akuma hurjin sa mewan bareche hondo macala adoni mulise hondo dugakan rawatu kulkulluda kan kabajusan batang kan debi kesuman garawaka yoti adana bahasa injedin umatara amantota kanol sene mana kristiyana yero kulkullesas kanin nagifane kitaabota qulqullaa'oon yoo hin obsine hangara hawwatutti kadhannaan qulqulleessa yoo hin fudhanne kennaa qulqullurra dabaa'oo mana kiristiyaanaarraa digeera waan ta'eef seera waaqayyo salphiseera dhaabachuun fuula mootii saamiidha mootii foonii fi hafuuraadha akkasittiin nu barsiisaniiru duukaa bu'oonni seera isaaniin du'aa ka'umsa gooftaatii hanga guyyaa 50ffaatti bakka yeroo qulqulleessaa Hallelujah Yosefi
Basu Osini Ucu adirani Isakai Duta Kesa Ajaiba Gudang Ishen Sida Lematin Warki Kulkulofton Kesa Ishes Manan Kanjiru Nyatichis kan bue samirati kan kenno jirenya adunya undang Abban kulkullura dogoma ilmi kulkullura dogoma Afore kolkolone galate fada waka yo Mane unde kesan
نقلتفنا Oman undum tum jabate Famnisanurati arjumansa kan wakayoni jirata bara-baran galani abba filma afura kullu Baroma barani ame eni hallelujah anadabka malu divamanu naga ani isne batao afora galate pana wan gare kanu waka ayo rifama abba
keenya Waaqa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hundumaa kan qabe Gooftaa keenya Waaqayyoodha. Barbada kadada akanu fayyisu Waaqayyo devamanu fagudu akanu fudu kadana warga keenya kulkullota isa harkatti waa'ee keenya akka ta'utti yeroo hundaa kan geenye akka taanu akka fudhannu dhoksasaa kan ta'e eebbifama akka anu deeso cobbu keenya nutararami kada warra galchani fuda adubga cisa
fudhadhuuf galchisaani kan obboleetti wankeenya kan keenyas no fudhadhu galii keenya kenna keenya sagada Waaqa yoofi sodaadhaani fuula yaa gooftaa ni saaganna si galateeffanna. Abba Felma Abura Kulkulu Isansa dan Tuku Naga Qulqulleet mana kiristaana bultoo waaqummaadha
mi desu akayoda arfanon warqeedha kan baatte barbada biddaadha eebbifamaan kan fudhate mana qulqullummaatti cubbuu nama kanniisu kan balleessu yakka nama inni sagalee waaqayyoodha siiraati foon kan uffate kanniisee abbaaf ofisa lebaana fi'aan sagarii godhe sibni sagannaa Kiristoos arjaa isaa samiirra abbaa kee wajjin hafuura kee qulqulluu jiraatan atis dhuftee nu fayyisteetta qulqulluu duuka bu'aa Phaawulosi kan bareedu ergaan kee daawaa dibamtoota kan fudhatte gonfoo nuuf kadhu kadhadhu waa'ee keenyaaf akka fayyisuuf lubbuu keenya baay'ina dhiifamaa barjummaa isaa waa'ee maqaa isaa qulqulluu saadaanu akeenya tokko kan taate nuuf eegi walga'ii keenya waa'ee tolootaaf kabajamtootaaf gargaartoota keef nu
jajjabeessi dhiifamaa kee waa'ee qulqulluu maqaa kee qulqulluu qulqulluu qulqulluudhaati yaa Waaqayyo hundaa kan qabde qulqulluu qulqulluu qulqulluudhaati ilmi tokkichi sidaa jechi abbaa jiraatan qulqulluu qulqulluu qulqulluudhaati hafuurri qulqulluunis hundaa kan beektu yeroon kun yeroo eebbaati yeroon kun yeroo libaanaa qulqulluuti yeroo galateeffannu fayyisaa keenya nama kan jaallatu Kiristoosin libaanni kun Maariyaamidha libaanichis inni gadameessa ishee keessa buulee libaana hunda caalaa kan isheen deesse dhufee nu fayyiseera urgaa gaariin kun Yesus Kiristoosidha kottaan isa gannaa haa eegnu abboommisa akka nuuf dhiisuuf cubbuu keenya kennaanneeffama Mikaa'eli gammachuu himuun Gabri'eeliif qabeenyaan samiirra Maariyaam dubro kennaa nu bannaa Daawitiif ogummaan Solomooniif qodaa dibannaa Saamu'eeliif inni isaan kan dibee mootota kennaan furtuu abbaa keenya Phexrosiif qeerrummaan Yohaannisiif
Yohanis Abba keenya Paulosif Innisifa mana Kristiyaanatim Urgaa gaarii kan qabdu Maariyaami gadameessa ishee keessaa kan tureni caalaa Libaana hundumaa innis dhufeerraa dhalate Maariyaami durba qulqullooftu abbaan jaallate bultoo isaa akka taatuuf jaallatamaa ilma isaa kennaan seeraa Museedhaaf lubummaan Aaroonii kennaan Libaana gaaris Zakkaariyaas lubicha godooduugaa hojjete akkuma dubbate gooftaani Haaroon lubichi keessa isheettis ni dhiyeesse Libaana gaarii Suraafeli nisaagadu Kerubelis ni galateeffatu guddisanii akka jedhu qulqullu Waaqayyoo ergamoota baay'ee biraatti ulfaataadha gurguddoota biraatti Libaani ya fayyisa keenya dhufte nu fayyifteetta dhiifama nuuf godhi Kulkullu jiraata
kaninduni kanalate Maryamira Durvera malodifa manugodi kan cubamte Yordanus Kampanifamte Mukavanno irati Malodifa manuvgodi Doa ke sate kan kae Gava guya sadapa olbae galatani garasa mirati netai mirga baisa debi lufa galatani Murteso jirato tab kanduan irati malodefa manuvgodi galane abba galande ilma galana fura kulkullu haras yero hunduma baroma barani lele yelel hataum fataum kulkullu sadanu wakayo jirata divamanugodi kenan kan wakayo isine wajin
ta'u afura kewajin galate fadam wakake enya dogoman nita lapekesan ulul tasisa jera wa kayo sebera ya bakenya samira kanjratu ya bakenya samira kanjratu ya bakenya samira kanjratu ya gofta garko rumsate loen galchin segalate fana ya gufta galata sif lana ya gufta yoo sirni galatoo guyyaa ta'e bakka si'ini si galateeffannaa ya gufta galata sif lana ya gufta nufaye sonduma kenya no gargari kan keti ya gufta waqa keenya mootummaan eebbifama
ليه